Communication. Baanii miidiyaa irratti dubbachuu, dhaadachuu yookiin immoo ispiichii adda addaa kennuu, barreeffama adda addaa sooshaal miidiyaa irratti gadhiisuu otoo hin taane yeroo hundumaa yaadi keenya tokko miti. Yeroo hundumaa immoo yaadi keenya garaagara miti. Hariiroodhaan riileeshinshiipiitti namana. Yeroo kun yeroo itti Oromoon walitti qabame utubaa tokko ta'ee as gaafa Afrikaa irratti utubaa guddaa ta'ee gaanfa Afrikaa irratti akka inni dhaabatu hawwiin kun. Itoophiyaa miti horn of Afrikaa guutuudhaaf utubaa ta'a Oromoon. Hin tasgabbeessaa, hin dimookiraateessaa, hin araarsaa, nagaa buusaa, gaaddisa guddaa ta'a. Sagaleen lallabaa, sagalee itti namanaa, dubbii waaqayyoon lallabaa, dubbii waaqayyoo itti namanaa. Amantaa nuyi barbaannu, amantaa garbichaa fi gooftaa walqixxee godhu barbaanna. Amantii garbaaf gooftaa walqixxee godhu barbaanna. Slave trade keessatti kan beekamu Abisiiniyaan seenaa guddaadhaan beekamu baay'ee nama baay'eetu garbummaatti gurguramu. Gara bahaatti, Iraanitti, Indiyaatti gurgurameera Oromoon uummata kabajamaa, uummata kabaja beeku, uummata safuu beeku, uummata tokkummaa qabu, uummata iddoo guddaa jiru, waan guddaa hojjechuun kan danda'u, sammuusaa, seenaansaa guddaa, wanti xiqqootti bara kana caccabee, gargar caccabee, wal qomatee, waliin oolee, garbacha'uunsaa sirriiniti. Nuyi uummata rakkataadha, uummata rakkateedha, uummata gabroomedha, uummata waan baay'ee dhabedha. Uummata guddaadha. Uummata guddaa hamma na ga'u dhabuu miidiyaa irraan kan ka'e maayinooritii fakkaata biyya keenya keessatti. Maayinooritii ishee xinnoo fakkaata. Miidiyaan qabnu isuma qabnu iyyuummoo walharkatti jajjabeessuu caalaa walharkatti duulaa oolla. Uummanni keenya bara baay'ee qabsaa'eera. Bara baay'ee dhabareera. Bara baay'ee dhiibeera. Gaara dhiibeera. Haala dhiibeera. Sirna dhiibeera. Seenaa dhiibeera. As ga'eera. Kanaaf garaansaa kufuun irra jiru. Abdii kutachuun irra jiru. Waaqayyoon amanuu dadhabuun irra jiru. Namoota babbareedoo seenaan isaanii, maatiin isaanii, jireenyi isaanii, maqaan isaanii, beekumsi isaanii, bifti isaanii babbareedoo hedduu keessatti dhabne waan ta'eef isaaniin gara booddeetti yaadachaa kollektiivlii inni isaan gumaacha kun walitti dhangala'ee xumura bareedaa goone akka Oromootti, akka Oromiyaatti gad dhaabanne har'as kan nu mormu baay'eedha, kan nu dadhabsiisu baay'eedha. Jirraa itti jabaataa adeemnaa, abdiin kutannu. Yeroo gara dhiyaa Oromiyaa deemtan sana hundumaa deemtanii begiin dhanne. Begiin maalis hin godhee Sudaanitti nukuttamu jechaan ture.